Nagaan caaluu nagaan waaqayyo waaqa jiraata haala bakka kallattii mana safara gola jirtan hundaatti isiniif haa baay'atu akkam waltan nagaa keessanii obboloota koo jaallatamuuf kabajamoo ani obboleettiin keessan baay'ee nagaa guutuuf irraa hafaan qaba galanni gooftaaf haa ta'u waaqayyo sunu garee gaara ayyaana sanuu baay'iseef galanni haa ta'u jechuun jaalladha. Inni akkam eegamtanii gargaaramtanii yeroo sa'aatii kana eegeessanii anillee baay'ee nagaa guutuun qaba. Iddoo kana gaa'ifama walirraa faffagaannee jirra anis irraa fagaadhee. Taniin jira sababiin isaa xiqqoo waan na dhukkubuufidha waaqayyoof haa galatu gaammoo maan jedhu isiniin jedha. Iddoo kana mana yaalaatti deddeebi'a waan tureef isinirraa fagaadhee taniin jira. Egaa waaqayyo immoo haala hin mijeessa jedhee mana amma kallattii hundumaatiin gooftaan ni danda'a. Isin akkam nagaa keessan miti jajjabaatti foonitti hafuuratti kallattii hundumaanuu nagaadha miti. Waaqayyoonni ayyaana isaa nuuf baay'isee kallattii hundumaa keessatti tololli jiru lola kan hundumaan moosiseen har'aan nu ga'e maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu isiniin jedha waan hundumaa dura. እና obboloota koo waaqayyoon kadhachuu hin dhiisina warri gola ormaa keessa jirru kun yoo kadhanne bichaadha kan nuti ceenu kan nuti dabarru moo'ichi keenya inni guddaan kadhatadha waaqayyo walitti dhufeenya qabaachuu keenyadha isiniin jedha. Inni akkam naa ooltan isin himee nagaa keessanidha miti. Piliis obboloota koo dhugaa waaqa baay'een isin jaalladha adaraa waaqa jiraata. Sabskraayibii, sheer, laayik, koomentii naa gochuu hin dagatina wal cinaa haa dhaabbannu walaa garee gaarii walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Maaliif namni tokko waa yoo yaade yoo karoorsee karoora sana bukkeetti yoo namni bira dhaabbatu jiraate malee ofii kan isaa gooftaan nama garee gaariitti wanta kanaan galmaan gaha jechuun ni ulfaata. Garuu waaqayyoon nama wajjin ta'ee nama keessa goreellee namni sun immoo akka gooftaa akka ati akkasiin si gargaaru yoo gooftaan isa keessa goree abboomee si garee gaarsise keessatti gargaara namaatiin namni iddoo hundumaatti wal harka wal qabee wal ceesisa yookiin wal dabarsa iddoo dadhabbii tokkotti isiniin jechuun jaalladha. Innaa nutis waliif furmaata waan taanedhaa fi guyyaa tokko harka qabnee wal dabarsine wal ceesisne achi keessatti guyyaa sana kan jedhamu dhufuun maaliif jennaani waaqayyo bara rakkinaa bara yaaddoo bara siqiqii bara hiyyummaa yookiin bara garadummaa hundaa dabarsee bara ulfinaa gudduu keenya yookiin fuuldura keenya kaayee waan jiruuf hin darbina hin ceene bara fuuldura keenya fuuldura ifaati. Karaa nuti irra deemnu daandii ifaaf daandii qajeelaa jennee gooftaatti amannee deemuus qabna isiniin jedha waaqayyo bara keenya jireenya keenya hundaa haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha isiniinis baay'een isin kabaja isiniin jedha. Warreen sabskraayibii naaf hin goone warreen jalatti hin argamne sabskraayibii naaf godhaa. Sheer laayik illee naa godhaa. Laayikii naa gochuun dagatiin dhugaa. Namoonni baay'een ni ilaalu biyuun ni jira garuu laayikii naaf hin gootan. Obboloota koo maal wallaa jajjabeessuun wal cinaa haa dhaabbannu. Uruma kan harka qabee lafa keessaa ta'u lafa namni kufee harka qabee ol wal kaasu kan wal jajjabeessu unumadha. Maaliif namni bakka irraa dhufee namni harka wal nuu qabu hin jiru. Yoo nuyi harka wal qabu. እና harka walaa qabnu walaa jajjabeessinu wal cinaa haa dhaabbannu walaa garee gaarii isiniin jedha. Isinis ana wajjiniitiin anillee isin wajjiniitiin harka walii qabannee lafaa wal olaa kaafnu walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Unumatu waliif jira. Kanaaf jabaadhaa. Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Isiniinillee sinaa garee gaarii anaafillee waaqayyo naaf kadhadhaa isiniifis isinii kadhadhaa. Waaqayyo warra biyya namaaf gola namaa jiru kana keessa ayyaana isaa nuuf baay'isee akka nagaa nu galchu waaqayyo waliif kadhanna isiniin jedha. Innaa yaadan qabuun guddaan isa kanadha. Please subscribe naaf godhaa. Yoo danda'ame sheerii laayikii illee hin dadhabdanii laayikis godhaa. Hunduma isaayyuu gochuu hin dagatiin isiniin jedhanis isin cinaan jira isinis na cinaa dhaabbadhaa isiniin jedha waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Haalaaf kallattii hundumaa keessatti gooftaan nu wajjiniin haa ta'u isiniin jedha waaqayyo waliif haa kadhannu walaa jajjabeessinu Yesuus deebi'ee hin dhufa ameen. Jabaadhaa isiniin jira obboloota koo jaalatamuuf kabajamoo gooftaan si wajjiniitiin haa ta'u. Shaaloom.